keenya. Hadaarsi yookaan kuusaan galmee gara 97,000 ta'an ni ta'u. Galmeen kun jechuudha. Galmeen kun wiirtuu hambaalee jechuudha. Ayaaleen kun hambaadha kun jechuudha. An lammaffaa oomishamuu hin dandeenye garuu dookumentii itti ta'ee piraayimari soorsiidha. Kan ragaa isa duraati jechuudha. Saayintistoonni qo'attoonni adda addaa as dhufanii wiirtuu kana keessaati waan gochuu danda'u gara fuulduraatti gaafa daataabeezii ta'ee gaafa waan ta'ee wiirtuun kun iddoo tajaajila guddaa ta'a jechuudha. Giddu galeessis ragaalee bara 1890 keessa jiranii kaasee kan of keessatti qabate ta'uu himuun ragaaleen kunneenis konyaalee Wallaggaa Durii fi Ganaanaalee isaa 46 of keessatti haammatee kan jiru akka ta'es dubbatu. Hadaarsi Farshammeen kun kan inni qabate barreeffamni yeroo duraaf jechuudha. Ani godina Wallaggaa dhufees Wallagga keessatti barreeffamti iddoo dhufee kaasee jechuudha bara 1890 kaasee 1890 kaasee kun hanni qabateeru jechuudha. Addana kana keessa galmeen kun hanni qabateeru wantoota 5dha jechuudha. Galmee seeraan namooti waan jedhanii galmoo seeraatu jira. Galmeen kun galmee dinagdeetu jira. Galmee gurmuu hawaasummaatu jira. Galmee siyaasa illee jira as keessa jechuudha. Inni dhuma galmee amantoonni adda addaa yoom jalqabame amma fakkeenyaaf amantoonni addana keessatti yoom jalqabanii barreeffamni kun isaanillee qabata jechuudha. Hundumaa qabata. Kanaaf shanan kana hammateeti inni hojjetu jechuudha. Galmeen kun galmee guddaadha. Galmee eenyu argachuu hin dandeenyedha. Kutaa bulchiinsa Wallaggaa irraa han turedha, han duriiti jechuudha. Baruma barreeffamni jalqabeetii kaaseeti inni qabatee jiru. Han koonyaa 6 fi aanaa 49 jechuudha. Amma fakkeenyaaf Wallaggi amma daangaa isaallee amma qabata as keessatti arganna. Amma fakkeenyaaf wanti biyyaaf gargaaru jechuudha. Daangaa miti fakkeenyaaf amma daangaan Wallaggaa kiiloomeetirii 362 dheerata yoo jenne isa kana qabatamaan jechuudha. Kaaseetumti mataan isaatiitti sagalee itti waraabdu illee qummeeshaatti sagalee irratti waraabdu illee kan sadarkaa isaa eeggate kan warra gatii mi'aa ta'uu qaba. Kana ta'uu baannaan yeroo gabaabaa keessatti gadhiisa. Lammaffaa immoo gaafa waan akkasii nama deemee funaanu jaarsolii irraas haa ta'u iddoo wanti garaagaraa jiru irraa deemee walitti qabee dhufu kun nama waa'ee kanaa sirriitti baratee beeku akkaataatti funaanu nama beeku ta'uu qaba. Maaliif distortion yeroo baay'ee dogoggoratu uumama gaafa iddoo waan akkasii funaanuu dhaqxu hawaasni waan tokko waan jedhuuf qaba. Wanta inni jedhu seenaadhaan falaasamaan ergaadhaan wal qabata. Nuti warri har'a jirru garuu akka dogoggoraatti goonee fudhannee fooyyessuu yaalla. Yeroo waan akkasii waraabdu fakkeenyaaf weelluu gara warra Salaalee keessatti tokko kan arge allayyaa calanqoo keessaa bookkisa jaldeessii isa jedhu kana gara kamitti jijjiiranii allayyaa calanqoo keessaa bookkisa qeerransiitti fooyyessanii warri dhaqanii fuudhan sun jechuudha. Akkas miti dubbichi. Jaldeessi achi keessatti waan bakka bu'u qaba. Waan jedhaniif qabu jarri sagalee jaldeessaatiiniti namoonni yeroo sana allayyaa sana keessa taa'anii sirna sanatti qabsaa'aa turan sagalee jaldeessaa dhageessuun uummata naannootiin walii galu turan. Sagalee qeerransaa miti kan isaan dhageessisaa turanii jechuudha. Kanaaf qeerransa gaafa jettu automaatikaalii afoolli kun ergaasa qabatee itti hojjetamaa ture sana of keessaa qaba jechuudha. Kanaaf namni kana funaanu illee namni waan akkasii dhaqee guuru illee waan kana nama qixatti sirriitti baratee hawaasni maaliif jedhe eessatti jedhe yoom jedhe jedhee hiikasaa duukaa fiduu danda'u ta'uu qaba. Beekumsa aadaa uummataa bara durii kanaaf yoo amma xiyyeeffannoon kennameef irratti kan hin hojjetamne ta'e haala guddina teekinooloojii amma deemaa jiruun gara boodaatti rakkoon biraa mudachuu kan hin oolle ta'uu Dr. Tasfaayin xiinxala qaban irraa ka'uun sodaa qabaachuu isaanii dubbatu. Kanaaf ammoo qaamoleen dhimmamtootaa fi qooda fudhattootaa dursanii dhimma kanaaf xiyyeeffannoo kennuun hojjechuu akka qabanis hubachiisan. Inni kan biraa sodaan ani qabu amma yeroo kana maal ta'aa jirraa
dijitaalaayizii waan dijitaalaayizii ta'e waan gara dijitaalaayiziitti gaddarame kana jenna hundumti keenya iyyuu waa lafa keeyyachaa hin jiru bukkeetti. Nuti warri histirii baranne isa durii immoo namni galagalee ilaalaa jiru hin jiru. Kanaaf mootummaan biyyi kun biyya seenaa ala, aadaa ala, beekumsa ala kan taane kallattii kanarratti hojii guddaa hojjetee dhaabbattoonni jiran hundumtuu fedhanii qofaatu hin ta'in dirqamanii hojii akkasii dirqamaan itti galanii waan akkasii hojjetanii yoo tursiisan malee rakkoo guddaa ta'a. Beekumsi aadaa hawaasa durii har'aa fi boruuf galtee waan ta'eef ragaalee kanneen kuusanii tursiisuun dhalootaaf dabarsuuf xiyyeeffannoon itti kennamee hojjetamuu kan qabu yeroon isaa ammaan ergaa qophichaati. Namoonni bakka jiranitti waajjirooleen mootummaa bakka jiranitti waan mana galmee kanatti walitti qaban kaa'uu qabu. Garaagaraa waan waraabaa oolu kana waan hojjechaa oolu kana isaanillee hin kaa'u natti fakkaata kaa'uu qabu. Dhaabbileen akka yuunivarsiitii kun dhaabbileen barnootaa madda beekumsaa ta'an immoo kana irratti hojjetanii walitti qabanii kaa'uu qabu. Walumaa galatti garuu mootummaan dhimma kana irratti xiyyeeffannoo guddaa godhee kallattii hundaan wanti kun deeggarsa argatee akka hojjetamu hin godhu taanaan yeroo gabaabaatti nama homaa tokko hin qabne ganaan lafaa ka'uu yookiin daa'ima lafaa kaatu taaneetiti beekumsa haaraa uumuudhaaf dhamaana jedheeni.